tun qabsoo bilisummaa Oromoo tanaan hoogganuu qabdi. Ana mabooda siigaltee akka manguddootti akka advaayizaraatti akka gorsaatti kanaan ta'a. Oromoon kanaafuu jireenya kiyya mabooda haa jiraadhu gorsaa taheetiin yaa Oromoo dooraala tokko tokko qarshi 10 qarshi 5 na gargaaraa na gadhaabaa na jaaraa hotte Oromoon siigaltee bileena sii baasuu danda'an jechuudha. Oromoon bileena sii baasuu danda'a. Ni laffaate kalee qabsoo irratti duba kana laffaate angorraa hayoo sinjaan dargaggeessaaf warra siigaltee hooggana tahee hoogganaa siigaltee waraanaa wajjin qabsoo godhu kan dhaabbatee qawwee dhukaasu arraan tan hoogganaa akkasiitiif karaa galaksiinjaan yoo aartee mataan si dhukkubee finfinnee dheeyitee siigaltee waan biraa kan odeessu taate qaanyiidha. Kun qaanyii guddaa. Kanaaf wanni manguddoon amma fakkeenyaaf wanni finfinnee taa'ee yookaan hordoftoonni illee coolataa wooma akkasiiti jechuudha. Gufuu qabsoo bilisummaa Oromooti. Kun qaanyii guddaa. Ammallee bara siigaltee qabsoo bilisummaa Oromoo gananii mootummaa akka qabdutti illee silaa galanii waan fudhatama qabu. Arraan tana siigaltee warri amma qabsoo bilisummaa Oromoo tanaaf qabsoo Oromoo ganna jaan warra akkaataa qabsoon itti deemu jirtu warran beeni. Akkaataa siigaltee akkaataa siistamni waraana bilisummaa Oromoo ittiin qabsaawaa jiru warran beeni. Mootummaan tun wanni sirraa eeytu fakkeenyaaf warra akka Goollicha Dhengeetis mootummaa wanni sirraa eeytu siistama waraana bilisummaa Oromoo akkaataa waraanni bilisummaa Oromoo itti deemu jiru. Keessoo waraanni bilisummaa dadhabinni keessoo waraana bilisummaa Oromoo kana maalii sirraa eegan jechuudha. Ati ammoo waraana bilisummaa Oromoo ijaanuu harkitee hin beeytu. Waraanni bilisummaa Oromoo siigaltee siistama kaleessatti qabsaawaa ture san irra hin jiru jechuudha. Arraan tana gabaasni ati qabattee deeyite siyaasaan ati finfinneetti galteen mizaana irra gizee kaayaan mizaana siin kaafne yaa Goollicha Dhengee. Beeta siyaasaan takka yeroo ati deemtee diinatti galtuu mizaana irra kaanii warri bilisiginnaa kun sirraa mazzanatee mizaana yoo haasaniif isaaniif faayidaa guddaa. Arraan tana mizaanan kaafneef jechuudha. Nama lamaa wajjin hin galle. Akkaataa siigaltee kaartaa wayii akkaataa qabsoon itti Oromoo itti gaggeeffamaa jiru barreeffama xiqqaa tokko harkatti qabattee hin galle. Kanaaf yeroo gabaabduu keessa siigaltee warra kana qabsoo Oromoo gane kana isin ari'uuf taane jechuudha. Kana fakkeenyaaf qaanyii guddaa siigaltee manguddoon Oromoo sa'aa tanatti sa'aa mootummaan kufuudhaaf lulachaa jirtu tanatti makiinaa barbaadaaf kondominiyeem barbaadaaf finfinnee galtanii qabsoo Oromoo irratti ololoofuun qaanyii guddaa. Qabsoon Oromootii fi waraanni bilisummaa Oromoo oboon sadarkaa ololaan sadarkaa siigaltee olola gallakkiftee qabsoo tana diiduu bira dabartee jirti. Kana beekuun barbaachisaa. Kana beekuun barbaachisaa dhugaa dubbachuudhaaf. Kana haasoo siigaltee Goollichi Dhengee dubbatee yeroo keelloo irratti isa intervii godhan faayidaa dhuunfaati moo faayidaa mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti waan si mudate jennaan ani siigaltee hanii muufannoo qabu faayidaa dhuunfaa kiyyaa jedhe. Faayidaa dhuunfaa kiyyaa jedhe. Faayidaa dhuunfaa kiyyaa jedhe. Kanaaf waan siigaltee qaanyii guddaa. Ammallee waa'ee waliigaltee TPLF fi waraana bilisummaa Oromoo jidduutti gaggeeffame irratti intervii keelloo wajjin godhame irratti jecha tokko hin dubbanne Goollichi Dhengee. Arraan tana siigaltee masaraa taayee masaraa Abiyoot Gizee dhaqee wanni niin takka siigaltee gamana galeef wanni niin harka kan nadheef wanni niin nafxanyaaweef qabsoo bilisummaa Oromoo takaleessatti laffa'aa turre juntaa deebisuu fi waan godhame kana mormeeti je. Kana siigaltee qabsoo bilisummaa Oromoo keessa ama 3 ama 4 ama 3 fi ama 3 ama 2 wayi qabsoo Oromoo hoogganuu dhiisi bakka qabsoon Oromoo geessallee akkan jirre warri siigaltee naannawa mooyyaalee jiranillee ni beekan jechuudha dhugaa dubbachuudha. Arraan tana qabsoon bilisummaa Oromoo hin salphanne.
qabsaawaa amata 40 fi ama 50 qabsaaweetutu nafxanyaawee nafxanya gale kun salphina guddaa kun qaanyii guddaa nama saalfachiisa kanaaf manguddoon saalfiin beene manguddoon sii galtee abaa'oo hiiltan jettee qabsoo Oromoo tana gurguruudhaaf warri Finfinnee ta'aa jirus Kakaaraa Soofaanis Ardaasaa maal jaanii Toleraa Adabaa faayidaa takkan qabdan faayidaa takkan qabdan bilisiginnaa biraa fudhataman qabdan ummata Oromoo miliyoona 60 biraa fudhataman qabdan garuu isin qabsoo Oromoo tana kuffisuudhaaf hiiltan irratti abaa'oo hiiltan jaamtanii yeroo ijaaramtan mootummaan tun isinif fayyadamtee abaa'oo akka diigan isin godhu ture garuu mootummaan deemee mootummaan isin abaa'oo hiiltan jettanii sii galtee taaraarsoo jettanii yeroo dhaabdan arraan tana faayidaa dhabdanii filannoo sanillee osoo hin seeniin qaanyiidhaan sii galtee saalfiidhaan Finfinnee keessa jirtan jechuudha waan nama saalfachiisaati. Arraan tana sii galtee Finfinnee keessa haatanii jiti laaqana nu nyaachisaa jettan qaanyii guddaa booddeen teessan tana. Namni sii galtee Oromoo ganee xiqqaata bakka hundatti. Namni rabbiin na haa baasu jiru namni jireenya isaatii fi umrii dheerachuu fi sii galtee barakaa barbaadu Oromoo jabeessi. Uummata Oromoon ganiin uummata Oromoo miskiina haqa qabu kana bira dhaabbadhu qabsaawe faayidaan teessitti mul'atin faayidaa sabaatiif du'i. Namni sii galtee jiraachuu fedhu akkana ta'uu qaba. Namni ammoo dhaabamuu barbaade addunyaa irratti xiqqaachuu barbaade akkuma uummata kanaati. Uummata sii galtee qabsoo Oromoo diiguudhaaf Oromoo balleessuuf Oromoo hamilee cabsuudhaaf warra deemee bilisiginna isaa tana makame warra sii galtee rabbiin illee jibbe warra sabni kun illee jibbe warra xiqqaataa warra kan qabne dhugaa dubbachuudhaaf booddeen waa tolchuun beektaa du'aayi ajaa'ibaati. Arraan tana akkas. Kanaaf qabsoon Oromoo arraan tana sii galtee waraanni bilisummaa Oromoo guyyaarraa guyyatti lafa Oromoo Oromiyaa tana to'achaa jira. Waraana sii galtee shiftootaa kana booji'aa jira. Qabsoon Oromoo taani sii galtee ati garaa kee guuttachuudhaaf Finfinnee dheeyitee miidiyaa irra odeessitee of duuba deebituu miti. Tana beekuu barbaachisa. Ammallee siistama qabsoo Oromoon beektu. Silaa sii galtee garrii guddoo fudhattee afuufteewuu qabsoon Oromoo of duuban deebitu. Tana beekuu barbaachisa. Kanaaf qaanyii guddoo keessa jirtan. Arraan tana saalfattanii jirtan. Barri qabsoo ati lakkaawwattu si jalaa badee jira. Qaanyootee jirta. Uummanni Oromoo kan duraan sii galtee magaalaa Finfinnee keessa si arkee jumaa sii bitu. Hani foon sii bitu, hani farshoo si obaasu, arraan tana si dheessaa jira. Diina uummata Oromoo jee si dheessaa jira. Uummata Oromoo ganta jee si dheessaa jira. Mana duraan sii galtee sii kannanii Giraand Pilaaswaanii Finfinnee tana keessatti qabsaawaa Oromoo amata 50 fi 60 amata 30 qabsaawaa jaanii mana sii kannanii si kunumsaa turan arra si ari'aa jiran uummanni Oromoo. Mootummaan kun waan sii kafalu dhabee arraan tana sii galtee jireenya gadadoo keessa jirta. Kun qaanyii guddaa. Qaanyii akka malee salphina akka malee salphina akka maleeti. Kanaaf uummanni keenya uummanni Oromoo deeggartoonni waraana bilisummaa Oromoo deeggartoonni adda bilisummaa Oromoo yeroo hundaa'uu sii galtee wanni qabsooynuuf qabsoo bilisummaa Oromoo tana karaa bilisummaatti nu geessu gabaabsuu qabsoon. Yoon ati sii galtee nama tokko hoggansa tokko jala deemuudhaaf yooni kan deemtee hoggansisa arraan tana sii galtee dogongora akka amma uumee kanaan deemee masaraa dhaqee qabsoo Oromoo tana xiqqeessuuf Oromoo balleessuu irratti namni ati sii galtee isa jalaan deeme jettu sun qaanyii dogongora nuti kan jala yaanu kan deeggaraa jirru qabsoo Oromooti. Nama qabsoo Oromoo tanaan sii galtee baabura qabsoo Oromoo kan sii galtee deemaa jiru kan Finfinnee fiigaa jiru kan Finfinnee jala dhiyaate kana akkami baabura kanarra baanee baabura kana sii galtee ispiidii itti ida'anee masaraa san keessa baabura keenya saniin masaraa san cabsinee masaraa san keessatti
bilisummaa Oromoo labsinaa yaaduutu barbaachisaa jechuudha. Kanaaf nama tokko jecha shororkaa'uun nama siigaltee amata lamaa fi wayi hooggansarra hin jirre kan siigaltee iccitii waraana bilisummaa Oromootiif iccitii qabsoo Oromoon beeyne kanaaf jecha ani eega namni abaluu qabsaawaan akkasii aangoo gallakkise eega qabsaawaan akkasii siigaltee qabsoo tana dhiise jee qabsoo tana hin barbaadu jettee abdii muratta duraanuu siigalteeti nama namaaf qabsaa'u qabsoo Oromootiif rakkoo Oromootiif hin qabsoone jechuudha kun siigaltee dogongoraa kana sirreeffachuutu barbaachisaa jechuudha. Kanaaf wanni qabsoonuuf akka Oromootti qabsoo bilisummaa Oromoo tana tiifannee qabsoo tana keessatti hirmaannee karaa bilisummaa gabaabsuudhaaf qabsooyne jechuudha. Kanaaf namaaf hin qabsaa'uun hin barbaachisu. Yeroo hundaa wanni madaaluu qabnu qabsoo madaaluu qabna. Qabsooni madaallaa hoogganaa jabaa siigaltee akka inni jabaatee qabsoo Oromoo tana hoogganu godhuu irratti jajjabeessuu qabnaa jechuudha. Jajjabeessuu qabna. Kanaaf uummanni keenya ilaaluutu barbaachisaa. Har'aan tana namni Oromoo gane namni siigaltee uummata miliyoona 50 gane addunyaa irratti illee nama faayidaa ta'uu miti. Nama abaaramaa nama siigaltee sabni kunilleen beektaa namni if kuchiisuu barbaade kumaarree fuceetti saba kana fixxuunaan waan sabni kun hin feene daleeynaan faallaa qabsoo Oromoo daleeynaan gufuu bilisummatti ati taanaan waraqaa siigaltee xiqqeenyaa waraqaa salphinaa addunyaarra murataa jechuudha. Addunyaarra murata. Kanaaf manguddoon teenyalleen taganaa ammallee tani siigaltee hooggansarra hin jirre tani siigaltee sababa ijoolleen dargaggeeyyiin Oromoo hooggantoonni qabsoo bilisummaa Oromoo hooggantoonni oboo warri maandisoota qabsoo hoogganaa jiru kanatti hinaaftee jijjiirama isaan fidan kanatti hinaaftee hinaaffaan mataa si garagalchitee Finfinneetti ammallee warri deemuudhaaf qophaa'aa jirtu qawaa'ee qabsoo Oromoo hin beeytu siistama qabsoo hin beeytu kanaaf uummanni Oromoo isinirra beekee jira jechuudha. Isinirra beekee jira. Rabbiin siigaltee salphina keessaa isin haa baasu silaa'uu warra salphina keessaa ba'u miti. Kanaaf qabsoon Oromoo tani ati taphattuunii miti. Taayyeen faan hooggantoota amma fakkeenyaaf Gallicha Dhongeetii fi warra kana waan guddoo isinirraa eegaa jira. Isin iccitii takkallee hin beeytan waraana takkallee qabattanii siigaltee biyyan dheeyne masaraan dheeyne amaarrinuu siigaltee isin balleessuudhaaf isin ka'aa jira. Sila arraati qabsoo bilisummaa Oromoo tanaaf qabsoo Oromoo tana diiguudhaaf silaa iccitii jajjabaa geessite warri dura gabbeehee sifaarsu warra naftanyaati. Har'aan tana waa'ee qabsoo bilisummaa Oromoo hin beektu waa'ee waraana bilisummaa Oromoo hin beektu salphina guddaatu si qunname jechuudha. Mootummaan tunilleen har'aan tana makiinaa fi koondomineem sii kannanillee yeroo gabaabduu booda magaalaa Finfinnee keessa deddeemtee laaqana na nyaachisa faxara na nyaachisa akka jettu shakkiin qabu jechuudha. Shakkiin qaba. Kanaaf manguddoon teenya waa barachuutu barbaachisa. Ijoollee eebbisa qabsoontu yoo kan jijjiiramtu taate bu'aa kiyya ji'ii itti amanii bu'aa keetti gammati. Kanaaf an kanumaan jechuu barbaada. Fayyaadaa galatooma injifannoon uummata Oromooti. Karaan bilisummaa tinu geessu waa xiqqummaatu hafee. Kanaaf abdiidhaan jiraachuu qabna qabsaa'uu qabna. Qabsoon nuti qabsoonu qabsoo dhuunfaa kiyyaaf jijjiirama dhuunfaa kiyyaatiif hin qabsaa'u osoo hin taane bilisummaa Oromoo fiduudhaaf hin qabsaawaa murannoo fi kutannoo warra ta'uutu barbaachisa. Rakkoo saba keenyaa kana furuudhaaf halkanii fi guyyaa waraana bilisummaa Oromoo wajjinis taanee itti makamnee qabsaa'uunee mootummaa naftanyaa tana ofirraa kaasuun yeroon isii amma. Kanaaf galatoomaa fayyaadaa nagaan jiraadha.